إذا لا لقيتني أنا مطلوب أنه أبغى بيجا إما ولا هذه بالبلاد أكمل كان يقول مويه إنها فكيناني كل يوم يقابل جو عندي كذا كون يجوراني لبازون بيجا بازا تلو كل باجرا لا كل يوم يقابل جو عندي في ركون يجوراني ليشو أتما ما تقدر أقول في داود تو يروقون هذه أكيد ورا إسرائيل كأنا يا أفضل ما بركان أفضل ما دوسة تزندو وبولوساتي في اللي يعتقد سوى رجبو أشينا لولا لافن تيجو أتتكار أم تتكار تيجي ناي لا كير يعني تكير بقول لا ناي أري هولا باهو نندي سنتوري يروسنا لينشي سماكيسي نفتوري هولا تو بيسا تو كم كده يودي دوكا بويدا أيه ورما ثاقي أفهم ثاقي زامبو سنتوري كنا كم بتماني الموت أنوني باي ورواش كده دري لينجي باي ورواش كده حاله كيسي جرام كيسي تطلفني جات شرافي موتالون باي إمبورتان بيتاتي أسرع وبرنا يجوا. أنا كنرا كان كيداني إسان اللي جل كوا لللبا بكون ناسدي لكوبس توكو للكبيس جلو وان تكون جنو يروكا إسجلو سناني الهالو وروالي تاني تاني مودفايز بچون مبار بايسا تاني ياري جلو وأيرو كنا غافلالو كأننا كنسمتني والني وليجنيفي واقعيومو أكننا كرتتي وانا غرغارو وانا نمانيفني دارك تجمع سجلي واقعيو سا أكيد لو تيجالي كاني چالو ملكي تسينيچو كنا فولوانا ني كنا فيو هارا كاني نرتونداو هندم سيرو كواسيرو مرتوني وكينمو باي إني سجلي رادوبت ورو سجلي وأيرون سنتكاسي بربادي أما يرونا لما نتاني أني يجيرما كله زار ليسا كان يرون باقي نقول لكم late November كنا في early December يا مالك يجتن دكان سامي بيجان دكان سامي نكمل وهم سامعين ده وهم قدسكي سامو كيسا نراي تبغى ما نيجي مفكروا يوم ناتن وارد دكان يجي لما سلاش كل سامو على الجا مالك يجوا تبرادي متاني aku masalah je aku dah uji lejar le zona pemakidas aku masalah le soda wale tidak nak cuda amma garu kilesa macam aku ni balik nama soda sisa waktu kau hem register ni mo lefty akame aku planning saya untuk ko yero jani gafa asjiru gafa register ni lafa tu kau milik sini lafa fi ising dua nak jina awak kau jira aku sudah lesu kana gaafa ilaalu waan sadiitti ni kadhe jechuudha. Inni tokko dukkanni maaliitu fakkeessu namooti soda gadadoo yookiin immoo yaada cabaa dhaanitu fakkeessama. Qorri kun soda raafamu jeeqamu birradha kan hin fakkeessu. Mucichi kun kufaatii namaatiin hin fakkeessama jechuudha. Dheengadda Julaay keessa August keessa maal keessa nuum sirrii qaan fayyaa kun akka ittiin callu malee shallalaalee muguli har'a waan yoon ofirraa baase malee nama ta'uu isaallee hin beektanii akka bor iskiimoo jedhamaa sana waan tokko fakkaatee siin ta'u. Takka namoonni tokko mana sanii faatti keewwataniitu waan addaa tokko ta'uu isaanii keewwatu sana. Isa kanatti godhatanii mataarra jira, ijarra jira, inni kun intirii ta'eera, harkatti illee jira, kophee immoo gaafa cabbiin kun dabalatee yommuu suma lafaa ka'ee mana tokkotti baa'u surree jalatti illee waa jirti waan addaa ta'ee jira jechuudha. Waanuma addaa ta'ee jira jechuudha. Sagalee waaqayyooti wajjin wal fakkaata haalli nu boonu jechuudha. Yeroo inni jijjiiramu kuni haaluma yeroo sana ilaallee immoo of eeggannoon ofiif goonu kuni isa Phaawulos mi'a lolaa keessa mootummaatti uffadhaa si'eef sanaa wajjin fakkaata. Isa mi'a lolaa sanaa boodatti deebina waa'ee yeroo sana laalchisee egaa saba Israa'el irra waan ga'e tokko ni sitti agarsiisa. Isaayyaas boqonnaa 61
utuu namni tokko naa dubbisee tola. Boqonnaa 61 hamma 10tti. Tokko hamma 10tti. 61. Kan dubbisa maqaayisiin akka jira. Afurri Waaqayyo Gooftaa ana irra jira. Sagalee misraachoo warra gadadamoot akkan himuuf Waaqayyo na dibeera. Warra garaan isaanii cabe akkan fayyisuuf. Warra jubboo jiramanitti gadhiifamuu. Warra hidhamanittis hiikamuu akkan labsuuf inni na ergeera. Waggaa Waaqayyo biratti jaallatamee fudhatame. Guyyaa Waaqayyo keenya itti baafatu akkan labsuuf. Guyyaa Waaqayyo keenya itti ijaa baafatu akkan labsuuf. Warra gaddan hundumaas akkan jajjabeessuuf na ergeera. Warri Xiyoon keessa gadduu irra jiran qooda daaraa mataatti firfirfatan uffata miidhaginaa mataa irraa akka buufatan qooda gaddan dibatanii akka gammadan qooda hafuura gaddaas gammachuudhaan akka faarfatan gochuudhaaf na ergeera. Isaan qilxuu qajeelinaa isa Waaqayyo ulfina isaa ittiin agarsiisuudhaaf dhaabe jedhamanii in waamamu. Isa dur diigamee ture deebisanii in ijaaru. Isa dur onee tures in haaressu. Mandaroota warra dhaloota baay'ee dura diigamanii turan deebisanii in tottolchu. Ormi bushaayee keessan isiniif in tiksaa. Ilmaan ormaas qotiisa isiniif in qotu. Waynis isiniif in dhaabu. Isin garuu luboota Waaqayyoo in taatu. Warra Waaqayyo keenyaaf hojjetanis in jedhamtu. Badhaadhummaa saba warra kaanii in nyaattu. Ulfina isaaniis fudhattanii ittiin of hin jejju. Qooda yeelloof salphina baachaa turtan amma immoo biyya keessan keessatti ulfina dachaa lamaan argattu. Ga'aa keessanittis in gammaddu. Biyya keessan keessatti deebitanii gammachuu in argattu. Barabaraanis kan keessan in ta'a. Ani Waaqayyo firdii qajeelaa nan jaalladha. Saamichaa fi jal'ina garuu nan jibba. Ani amanamummaa kootiin saba kootiif gatii hojii isaanii nan kenna. Isaaniifis kakuu barabaraa nan gala. Sanyiin isaanii saba lafa irraa keessatti beekamaan ta'a. Ijoolleen isaanis namoota gidduutti beekamoon ta'u. Namni isaan argu hundinuu isaan sanyii isa ani Waaqayyo eebbise sanaa ta'uu isaanii in beeksisa jedha. Ani Waaqayyotti guddisee nan gammada. Lubbuun koos Waaqayyo kootti in ililchiti. Akkuma dhirsi misirroo akka lubaatti shaashii maratu. Akkuma misirroonis mi'a miidhaginaa naqatutti akkasuma inni uffata fayyinaa anatti uffiseera. Qoloo qajeelummaatiinis na gonfeera. Ameen. Ameen. Waaqayyo galanni guddaa haa ta'u. Ameen. Waaqayyo seenaa hin jijjiira. Ameen. Bakki kun kan barreeffame kanaan dura tarii walii wajjin haasofneera ta'a. Raajichi macaafii raajii Isaayyaasii kutaa 3tti hirama. Kutaan tokko hamma 39tti kan jiru bojuu fuula dura kan turedha. Baabiloonitti sun booji'aman dura akeekkachiisaa fi balaa dhufuuf jiru. Diddaa isaan sagalee Waaqayyootiif ajajamuu didan irraa qajeelfama Waaqayyoo jalatti jiraachuu waan isaan dadhabanii fi balaa as dhufuuf jiru akeekkachiisa irratti kan xiyyeeffatedha. Barreeffamee hamma 39tti kan jiru. 40 hamma 55tti immoo kan jiru biyya boojuutti biyya Baabiloonitti isa barreeffamedha. Yeroo sanatti abdiin akka jiru bojuu jalaa deemuu akka danda'an qalbii garaa isaanii yoo jijjiirratan gara lafa abdii sanaatti biyya abbaa isaaniitti biyya Israa'elitti akka deebi'uu danda'anii sagalee jajjabeeyyatu darbaa ture jechuudha. Sagalee sanarraan kan ka'e hin deebi'an lakkoofsa boqonnaa 56 hamma 66tti yoo ilaaltanii Triitoo Isaayaa jedhu warri teoloojiyaan sadaffaa Isaayaa sadaffaa jedhama. Inni kun immoo erga isaan biyya bojuutti deebi'anii biyya isaan galanii agarsiisa. Achitti immoo maal isaanii deebi'ettan 56 kaasanii yoo ilaaltanii biyya abdii isaanii biyya aannaniif damma yaastu sana isa isaan biyya Misrii ba'aniitti galan Waaqayyo biyya argachiise sanaa gaafa booji'amanii achitti immoo deebi'anii dhufanii hundumtuu dhadhaaf mataa ta'e miti kan isaanii eege. Baay'ee jeeqamsa guddaa ture. Economic disadvantage ta'anii dhufan. Jarri kun biyya diidaa bara dheeraadhaaf warra jiraatan warra garri caalaan warra achitti dhalatan afaan biyya sanaa warra hin beekne economic system biyya sanaa keessatti fit gochuu kan warra hin dandeenye social circumstances adda kan ta'e haalli jireenya adda kan ta'e aadaa isaan keessatti guddatan adda kan ta'e namoota kanatu jira.
bitaatti gale jechuudha. Namoota bitaatti gale kanatu waaqayyo isaa yaadate sagalee kana. Sagalee kanaan waaqayyo isaa yaadate. Sagalee bakki kun bakka guddaadha yaa jama. Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 16 kaatanii yoo ilaaltani gooftaan Yesuus Kiristoos bakka kana dubbifateedha sagalee waaqayyo kana. Impaktiin isaa impaktii guddaadha. Gooftaan Yesuus Kiristoos isa du'aa gara jireenyaatti hin ceesise. Isa uumamni tun uumamin dura kan jiru har'a kan jiraatu bara baraanis darbee kan jiraatu isatu isa uumaa waaqaatiin lafa isa nu amanannee jiraannu kanatu bakka kana dubbifata. Bakki kuni signifikantiidha jireenya keenya keessatti. Maaliif haalli warra itti badi warra abdii kutan warra gadadoon isaan mars abdii hin qabnu warra jedhaman siyaasa keessatti abdii hin qaban dinagdeedhaan abdii hin qaban hawaasummaan aadaa isaanii babbadee biyya ormaa biyya Pershiyaa jiraatan biraa biroon jiraatanii warra deebi'an. Namoota kanatu har'a waaqayyo sagalee isaatiin isaan qaqqabe. Ani warra maal ta'anitti raajii dubbachuuf sagalee dubbachuu fi dibameera jedha warra galiloon warra gataman warra tuffataman warra adda ba'an warra secluded warra adda ta'an warra akkamee by the way marginalized ta'uuni baay'ee abdii nama gufachiisa. Utuu nama gidduu jirtanii akka jiraannetti perceived gaafatatan. Isin gidduu masaanii jirtu isin irra dabarsanii nama gara waraana dubbisu. Isin as jirtu jiraachuun keessan hin beekamaa miti. Xiyyeeffannoo keessan jirtan. Liistii keessa jirtu namummaan keessan garuu perceived miti. Waaqayyo seenaa hin jijjiira. Warra kanaaf sagalee dhufe. Warra kanaaftu sagalee dhufe. Gajjallaatti gaafa dubbistanii gonfoo isaatiin na ofiseera moo maal jedha sararee dubbisaaniiti lakkoofsa kun irratti. Asos really gaafa waan kana dubbifadhe keessa kootii hundumaaf yerootu jira kan jedhe kanadha kan keessa kootti wal bira qabe jechuudha. Baala harcaafatee isa argitan muka kuni gaafa samariitti seenu innoo taa'e baala naqatee dagaagee takkuma waan harcaafatee hin beekne hamma fakkaatutti bifa jijjiirratee argitu. Ayyaana waaqayyoo akkasii. Gatamaa gaafa fakkaattanii nama irraanfatama gaafa fakkaattanii hamma libsuu ijaatti seenaa namaa jijjiira waaqayyo. Ameen. Inni mutu caafu kuni borii nama kophee isa ilkaansaa lafa qabachuu hin danda'amu hin danda'u suuqii isa kana isa gararratti dabarree barbaanne isa lafa qorqorii kan qabu. Yeroo isa namomaan nutti bulluqa illeetu waan quba keessa keewwatanii peephee godhaa deeman barbaanne yuuni. Waan tuntumtinuu akka sanatti hin hafu yaa jama. Har'a namni afur isaa cabe yoo jiraate. Namni waan jeeqamu yoo jiraate. Tokkoffaayi wanti tokko permanentiin waaqa malee hin jiru. Inni lammaffaa immoo warra garaan isaanii gaddee fi gammachuun hin taa'aa sagalee waaqayyoo. Warra afur isaanii cabee fi jajjabinni hin dhufa kun sagalee waaqayyoo kana barreessee hallalleessa. Waaqayyoon keenya waaqa seenaa jijjiirudha. Ameen. Waaqayyoon keenya argitanii yoo ta'e peerii godhameetu irra deebinee dubbifannaa bakka sanaa Isaayaa. Akkamii wali dhaggeeffachaa jirra miti? Peerii godhamee isa jiru tokko ilaaltanii ta'ee warra booji'amanitti gadi dhiifamuu labsaa'edha. Warra booji'amanitti boojuu jala jira boojuu samii jala jira. Boojuu maaliitu jira? Economical boojuu ikoonomiiti boojuu freedomii afuraati. Keessa keenyatu walitti qabamee
guilt yookiin immoo maanni of ceephoodhaan keessi keenya guutee afurri keenya cabee jira. Don't worry. Amen. Afurri nama jajjabeessu as jira. Amen. Afurri isa cabee kaasu jira. Amen. Har'a isan dubbachuu barbaada yaafra. Maaliif yeroo baay'ee asitti yoo argitanitti yoo ta'e wanti haalli itti ta'u wanti walirraa baranna dhiyaatu tokko basic foundation afneetu irra deemna jedhetanii yeroo baay'ee waa'ee hierarchy faa waa'ee interpretation akkaataa bara Israa'el waaqa isaaniitti waaqa sanii har'a isa jiru isa faan yaadan ture har'a immoo hundumtuu yeroo qaba isa jedhu kana akka walii wajjin dubbadhu keessuma kootu buutee jennaan isin eegalu barbaade. Wanti halle har'a dukkanni ifuusa akka hin hafne maaliif sagalee waaqayyootu jedha. Ani ifa lafa biyya lafaati jedha gooftaan qabu Yesuus Kiristoos akka jedhami ani ifa biyya lafaati jedha. Deebisees immoo Faasaa 19 105 waan akkasii lakkoofsa 500 naannoo sana yoo ilaaltanii Gela Legrima Bravo. Dubbiin kee sagalee kootiif miila kootiif ifa daandii koorrattis inni fayyada. Dubbiin kee sagalee miila kootiif ibsaadha daandii koorrattis inni fayyada. Sagalee waaqayyoo nu ibsa dukkanni hin ibne hin jiru waaqayyo haa ifu jedheennan inni jedhu malee hin ifu. Amen. Dukkanni nu marsee yoo jiraate akka dukkana late November early December ida dukkanni nuti ife nuti naannoo nuti dukkana yoo jiraate samiin kun illee gaduma siqee waan baay'ee malutu afi baay'ee nuti jabaadhe yoo fakkaate in no time it will become a history. Amen. Hin jijjiirama yaaddeena. Amen. Garuu maalidha uffadhaadha. Efesoon 6 lakkoofsa 11 irraa yoo dubbifanne isa nan dubbisa. Efesoon 6 lakkoofsa 11 irraa hattummaa seexanaatiin moonuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa jedha. Ittuma fuftanii hamma lakkoofsa 18 yoo dubbifattan isuma kanaa jechuudha. Mi'i lolaa sun maalidha yoo jettanii sadii isin nuu ka'a jechuudha. Hamma 18 yoo dubbifattanii mi'a lolaa nuyi ittiin loluu dandeenyu dukkana keenya ittiin ibsachuu dandeenyu abdii kutannaa keenya gara abdii guutuutti ceesifachuu kan dandeenyu. Mi'a lolaa sadiitu jira as keessaa. Inni tokko maalidha? Sagalee isaatiin jiraadha. Sagalee isaatiin lolaadha. Sagalee isaatiin hidhadhaadha. Amma sila dubbifannee jira. Faasaa 19 isa jedheerra. Sagalee waaqayyoo nuuf maalidha? Miila keenyaaf ibsaadha. Maaliif daandii keenya irratti ifa waan ta'eef. Deebisees immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofuma isaatiiyyuu maal jedha? Yohaannis 8:12 Yohaannis 8:12 lalisa argatteetta. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12. Yesuus ammas namootatti dubbatee ani ifa biyya lafaati. Namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaa hin qabaata malee dukkana keessa hin adeemu isaaniin jedhe. Ameen. Ani ifa biyya lafaati. Amma gaa ifa biyya lafaa gaafa jennu ifa isa antini kana dhiyeesseetu gararraatti sila gaafa dubbannu maalidha Phaawulos gaafa warra Efesoonii jedhu hattummaa seexanaadha. Gajjallaatti immoo waa'ee dukkanaallee naasa. Dukkanni kuni nuni kan lolluudha. Mootummaa namaa miti nama foonii fi dhiiga uffate miti jedha. Mootummoota samii kana cufanii jiran macca hafuurota hamaati wajjin wal lollaa'edha. Isaani warri dukkana jireenya keenyatti fidan. Isaani warri bahaaf gala keenya dhiphisanii yaada keenya cabsanii nuni amantiin keenyallee gammachuun keenyallee hirkannaan keenyallee waaqa keenya akka hin taane ija keenya haguuganii dukkaneessanii warri karaaraan maqsan isaan macca hafuurota hamaati. Isaaniin loluu fi
dukkana humna dukkana sana kan ittiin lollu maalidha tokko sagalee waaqayyooti inni jira sagaleen isaa maaltti ma ani ifa biyya lafaati anatti kan amanu dukkana tokko illee hin argu jedha as keessa isuma Paawulos jedhatti moo deebi'ee amantiidhaan isa jiru tokkotu jira gajjallaa sanatti amantiidhaan immootu kan jedhu lolli ittiin moonu inni gara waraanni lammaffaan tokko sagalee waaqayyooti jedha inni lammaffaan amantii akka ta'e asuma Efesoon irraa in arganna lakkoofsa gara gadii yoo fudhanne ilaalle jechuudha welcome to it yeah waaqayyo abbaa biraa Yesus Kristos gooftaa biraas nagaa jaalalli amantii wajjin lakkoofsa 10 yes lakkoofsa 10 kana hundumaa irrattis amantii akka gaachanaatti fudhadhaa amantii akka gaachanaatti fudhadhaa sagalee waaqayyootiin hin lolla amantiidhaan diina keenya hin lolla inni gara biraanii kadhataanis itti jabaadhaa sadii jedheera sila sagalee waaqayyootti cimuudhaan amantii waaqa keenyaa isa ani ifa biyya lafaati namni anatti amanu dukkana keessa hin jiraatu isa jedhe sanatti amanuudha inni gara biraan immoo kadhata jedha Paawulos gajjallaatti fudhatanii kan ilaaltanii lakkoofsa 13 irratti kadhataanis jabaadhaati inni warra kun mi'a lolaa waaqayyoo isa nu ittiin diina keenya lollu isa nu ittiin yeroo isa jijjiiramu isa dukkana sana isa mucucaataa jennee rabbi sila waan sadiin ibsine yeroo kana tarii gara biraas dabaluu dandeenya dukkana qorra fi mucuca jenne dukkana qorraa fi mucuca kana sodaa gadadoo raafama achi immoo gara biraa kufaatii jenne kana hundumaa kan darbu kan ittiin moomuu dandeenyu sagalee waaqayyoo barachuudhaan kadhataan akkasumas immoo amantiidhaan kadhannaa irratti maal jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bidiraatti akka hin galletti jabeessa kadhata bidiraatti akka hin galletti jabeessa kadhata eenyu kadhanna waaqayyoo kadhanna jechuudha jabeessa kadhata akka bidiraatti hin galle kanaaf iyyuu har'a baay'ee dheeressuu hin barbaadu wanti jechuu barbaadu maalidha hundumtu yeroo qaba yeroo amma keessa jiru kuni fiizikalii sababa yoo jingaa wal bira qabnu adda addummaatu jira keessaa wanti fudhachuu barbaade dukkanaa'uusaa fiizikalii dukkanaadha amma galgala kaleessa gaafa deemuu tokko waanumani barii naannoo 2 AM waan akkasii waan inni ofuunatti fakkaata ture baay'ee dukkana cimaa ture inni ittaanu qorra jedheera sodaa raafamuu shakkuu waan illee kana inni gara biraan immoo kufaatii isa jedhudha isarratti mi'a lolaa isa Paawulos barsiise sanaanii mo'achuu akka dandeenyu asirraa barana jechuudha. Isa kana jedheetan faarsaa 30 lakkoofsa 5 irraa isa jiru dubbifannee gara xumuraatti deema. Galgala boo'ichi yoo ta'es jedha. Galgala boo'ichi yoo namatti dhufe ganama immoo illee in ta'a. Waaqayyo gatii guddaa boo'ichi bara baraa akka hin jirre sanyii booji'amanii achitti hin hafne booji'amanii gaafa dhufan garuu chaalenjii isaan mudate hin jira definitely maaliif difference isaan irra turan waan addaa waan ture jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee ililleen jiraachuu akka danda'u sagaleen waaqayyoo akkaataa isaanitti dubbate arginee jira.
tarii wanti ni asirratti jala sararuu barbaadu gara jireenya keenyaattis gaafa fiduu barbaadu. Tarii jireenya keenya hafuuraa keessatti waaqayyotti kooluu galee waaqayyo wajjin utuu hin jiraadhu maaliif jireenyi akkas ta'a jettanii warri of gaafatanii jiraattu laata jettanii yaada. Maaliifitu otoo ani isa amanadhee jiru warri biraa gaafa isaan lalisan gaafa isaaniif mirgisu ilaaluun gaaffisiin ta'ee jira. Yeroo warra biraa fi wanti isaan qabatan qajeelaa ta'ee fi isiniin garuu mormii adda addaatiin falmii adda addaatiin lola adda addaatiin jireenya keessanii dabarsuuf yeroo isin dirqamtan jira. Don't be surprised. Biyya Baabiloonii gaafa deebi'anii kan isaan mudate waan addaadha jira kana. Kanaaf sagalee waaqayyoo callu malee miti kan dhufeef waan addaadha kan isaan eeggate. Isa isaan yaadan miti. Biyya keenyatti galla. Biyya abboota keenyaatti galla. Boojuun hin hafe. Garbummaan hin hafe. Ergamuun hin hafe. Amma biyyaa taaneera. Biyya keenyatti hin galla gaafa jennee galan waan isaan eegi gara biraata. Boo'ichatti isaan eegi. Maggalan yookiin immoo adda bu'uutu isaan eegi. Warri achi biyya sana turan warri boojuu jalaa biliqanii biyya isaanii turanii fi warri boojuu irraa deebi'anii jireenyi isaanii waaqaaf lafa ture. Baay'ee irra fagoo ture. Aangoon siyaasa isaanii kan ture. Dandeettiin siyaasa isaanii kan ture. Qabeenyi isaanii kan ture. Culturally detached turan. Maaliif culture isaan keessa ture waan addaa waan ta'eef. Waaqota ormaa warra waaqessan gidduu turan. Achi keessattis gatii gurguddaa kaffalaa sagalee waaqayyootiin jajjabaachaa warra dhufan yoo ta'an iyyuu haalli isaan dabarsanii haala baay'ee nama nuffisiisuuf nama jibbisiisu ture. Garuu deebi'anii gaafa dhufanis immoo isarra kan caalu tarii garbummaa irraa cabeera. Tarii akka ormaatti kan isaan ilaalu osoo hin taane garuu hierarchically sadarkaan isaaniif kennamu sadarkaa tuffii sadarkaa isaaniif kennamu sadarkaa maal jechuu barbaada social syndrome kan jedhu yookiin immoo status syndrome kan jedhamu tokko jira. Status syndrome maalidha? Qarshii qabaachuu namaa miti. Namni qarshii qabaachuu danda'a. Garuu keessa isaatti eessa of ka'a namni sun? Keessa keetti eessa of keessa? Social hierarchy laadariin jira akka ittiin eessa namni sun eessa of ka'a? Namni baqatee dhufe tokko biyya baqaatii namni biyya boonjuutti deebi'ee dhufe tokko hawaasa sana keessatti eessa of ka'a? Fakkeenyaaf sadarkaan torba yoo jiraate akkamii akka masalaalee ilaalaati torba yoo jiraate eessa of keessummeessii jechi yoo isin ta'e warri biyya Baabiloonii Yerusaalemitti deebisan eessa bakka keessa kunin qalbii cabaa gadda guddaa addaboo guddaa segregation illee numa akkasitiin ummatiin sun isa baqatee dhufeedha biyya baqaatii dhufeedha ummatiin kun immoo isa badhaadhee jiraatu kan jedhu addaddummaan illee hin jiraatu. Achi keessatti boo'ichi hin jiraatu. Haa ta'u malee boo'ichi galgala illee yoo ta'e boru ilillee inuma ta'a. Akka eetti hin hafu. Ifi hin jira. Maaliif isatu nutti hime? Ani ifa biyya lafaati. Gooftaa keenyatti namanna inni sagalee waaqayyoo baasneen keenya baay'ee jaallatu jira. Atis waaqayyootti namanta innis bishaan keessi eebbisa. Waaqa keenyatti namanna karaan keenya sirraata. Ifa biyya lafaa isa ta'e Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu kootii fi fayyisaa jireenya koo inni godhate kuni dukkanni inni naaf ibsine hin jiru. Inuma ifa. Karaa farra obboloota koo waan isin barbaadu gabaabaatti biyya baqaa biyya booji'amu biyya utuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa keenyaatti hin fudhatin biyya baqaa keessa ture biyya booji'amu keessa ture biyya afaan isaan beenne biyya nuun illee garba nu godhate
jiraatu biyya gaafa isin jedhu is not physical biyya biyya constructii ani uumeedhaasti achi turreetu bojuu keenya isa nurraa fudhatame maalummaa keenya isa seexanichi haxummaa isaan jijjiire sana deebinee mo'annee gaafa dhufnu ammallee qoramsiinuma jira garuu hin shakkinaadha ammayyuu abdiinuma jira. Ameen. Waaqayyo bal'ina guddaa ta'u dukkana keenya inni ibsu gadda keenya gammachuudhaan inni jijjiiru waaqayyo nu gidduu jira. Ameen. Inni fakkeenyaaf waan baay'eetu jira jireenya keenya keessaa kan darbu karaa hojiitiin karaa fayyaatiin karaa adda addaatiin karaa hawaasummaatiin hin qoramna qoromsichi garuu deebii inuma argata maaliif yoo jettan warra kadhataniif inuma ta'a isinii waan sadii hidhadhaa sagalee waaqayyoo miti mi'a lolaa waaqayyoo warra sadii sana sagalee waaqayyoo barachuudhaan isarratti hirkachuudhaan waaqayyoo akka anaaf abdii qabu waaqayyoo anaa fi gaachana koo akka ta'e baruun eessarraan argadhaa sagalee isaarraan argadhaa sagalee isaatu karaa nutti agarsiisa. Ameen. Isanni ayyaana isaa sana immoo inni ittiin na dandeessisu sagalee isaallee isa ittiin na hubadhu deebisees immoo qoramsa sana irra ittiin isan aanu ayyaana sana immoo kan ittiin uffachuu danda'u kadhannaadhaani. Kanaafiyyuu waaqayyotti hin gammanna waaqayyo gargaara waaqayyo dukkana keenya hin ibsa sagalee dhageenyeef waaqayyoon hin galateeffannaa walii wajjinii mee lafaa kaanee waaqayyo